hariiroon sun erga adda citee almost waggaa tokkoof ji'a 10 waggaa fi waggaa tokkoof ji'a 10 wayiin ta'a erga haasaan keenya yookiin communication himti keenya iyyuu dhaabbatee jechuudha. Kaanaadaatuun deebitee dhufte. Kaanaadaa dhamanaa keetti jira. Isee dhadheetuun argin deebitee dhufte. So maaliif Kaanaadaa maaliif hin deemne maaliif dhadhee dhamanaa keenya argine? Gamoo dheeraa gaafa ijaartu asii gadi baay'ee gadi fageessite qotuutu sirraa eegama. Akka inni darbii baay'ee baatutti jechuudha. Maybe hin beeku waaqayyo kan inni sirriimatti wantoota baay'ee na baachisuu fi gara fuulduraatti waan hojjedhu bal'aan jiraachuu danda'a. Komentii irratti iddoo garaagaraatti kanan argaa ture. Tiyyaa wajjiniin hojjechuun kee ngaa yeroo tokko ngaa. Sanbata guddaa ganama abbaan manaa waldaan naqee ka'ee haati manaa immoo galgala naayit kilabiin deema jetti taanaa walitti dhufu waan ta'eef. Waaqoon garuu biyya akkasii keessaa akkamitti deebitee galtee? Jalqaba gaafuma viizaa argattee iyyuu deebiin galattee murteessitee turte moo achi geessee yaada kaaste moo? Kana booddee si'ii waaqayyoon komatu dhaga'uun barbaadu jedhe maaliif jennaan waaqayyo sin eebbisa bashannanii jiraadhu Ameerikaatti si geessine fiigdee harkaa baatee dhufte. Kana booddee mee waaqayyoon maal jettee akkati komattu ilaalaa naan jedhu. Akka meeqatu argame $1 gabboo booddeetti deebina. Sammuun amma qabuuni kaaffee keessummeessuu nan danda'a. Wanti nattaaf hin jiru sii galee yeroon dhaladhu garaadha kootii keessaa yeroon bahu waaqoonni hojii gurguddaa qofa hojjechuu qabadhe wanti narratti mallattaa'ee gadi ba'ee hin jiru. Akkamitti deemtee akkamitti carraa sana argattee gara biyya Ameerikaa deemuudhaaf? Gaafuma pileenii irraa bu'uuf jettu magaalaa Ameerikaa gaafa geessu amma Washington DC geenyeerra gaafa jedhanii gaafa si gadi ilaaltu hin argitu magaalaa. Bosonaan ukkaamameera. Afaan Oromoo sirkaan banne garuu ji'a 2 amma kana turte sirkaan banne. Dhaga'uun na rakkisa malee naannaa. Kam jirtu maatii maree koornarii kun maree koornariidha. Maree koornariin akkasiin mareettan isin jajjabeessa yeroo deemtan yeroo teessan mareedha. Waan isin fayyadu waan nama hin miine irratti mareedha. Sababni isaa mari'ataan gowwaan qabu. Yes. Bagana gaan dhufte isin jedhatee hin beeku. I don't know waaqoo maaliif social media irratti deebitee dhufuu kee gaafa argan namoonni akka waan tiimiin isaanii luuzii godhee wayii taaraniiru akkam deebi'ee gala waaqoon maaliif jireenya kanatti biyya kanatti namoonni jedhan baay'eedha. An garuu bagana gaan dhufte isin jedha. Namoonni tarii akkasiin jechaa turan nattaaruun isaanii oolu nagaadhumaan dhufuun kee. Waan guddaadha. Biyya sanatti kan hin hafin kan hin hambifatin. Bagana gaan nu eegdanii akkas qaamaa wal arguu keenyatti gammadeeranis. Hammam turte Ameerikaa? Yeroo dheeraa dhagaa. Ji'a 2 fi guyyoota muraasa amma kanan ture jecha. Akkam ture turte? So akkam ture tun taane akkamitti deemte akkamitti carraa sana argatte gara biyya Ameerikaa deemuudhaaf? Duruma kakuu ijoollummaati. Akka carraa ta'etu Osfaanaa sagantaa Osfaanaa kan community Oromoo Ameerikaa kaabaa waggaa waggaadhaan sport festivaalii qabu. Isaantu keessumaa kabajaa godhee na affeere. Isaan akka na affeeraniif immoo weelluu entertainmentii dhaabbata jedhamu tokko wajjin paartinarii isaaniiti. Isaan immoo sagantaa show koomediitti qopheessuu barbaadanii saganticha duukaa isaanii hojii wal ta'anii invitationii na erganii imbaasii deemeen interview ta'ee nan deeme. Akkam imbaasiitti akkamii yeroo deemte naani naasuun akkam ture? Nama Ameerikaa deemutu hin taane nama jannatatti galuuf interview ta'u si galee namni hundumtuu dhiphata gaafa interview galtu bariidhaan deemtee hiriirtaa achi. Kutannoon nama ajaa'iba bokkaa keessa dhaabbannee hiriirreen qorra sakatta'umsiisa ajaa'ibaa yaada garaa keessa sakatta'u yeroo ol sigalee interview namoota baay'ee fatteessee amma dabaree eeggattu yeroo gadi ba'anii fuuluma isaanii irraa beekta warra viizaa argateef warri argatee fuula ifaadhaan asii ol ilaalaa deemu isaan galateeffachaa deemu xiqqoo warri jalaa feelii godhe moo fuulli kee rakkisaadha. Namoonni waggaa baay'ee fa'aa eeganii deemu maatii isaanii kaan abbaa manaachi kaan haadha manaachi kaan namoonni akka kanatti deeman jiru. Ameerikaadhuma ta'uusaa qofaaf immoo
namni tokko maal jedha yeroo tokko namni biyya kanaa mootummaa waaqayyoo caalaa Ameerikaa deemuu barbaada. Ammas mootummaa waaqayyoo moo Ameerikaa barbaaddu jennaan? Ameerikaa barbaanne. Karaa Ameerikaa irra mootummaa waaqayyoo deemu. Egaa akkas jedhu biyya kanatti warri afaan Amaaraayyuu ka mootummaa ka Ameerikaa hiqqarribu maal jedhu? Du'aaf Ameerikaa irraa nafan. Egaa biyyuma jaallatamaa waan ta'eef akkas jedhu natti fakkaata. Maaliif akkas jaallatame biyyichi? Jechuun biyya addunyaa kanarra biyyoota jiran keessaa biyya caalaatti guddatee biyya caalaatti dimokiraasii qabu dinagdeedhaanis siyaasaanis jireenyuma hawaasaaniyyuu jalqabumarra jiru natti fakkaata isa. Kanaaf ta'a. Akkitti Ameerikaan barbaadamu baay'ee garmalee keessumaa amma nama tokkoon yoo asitti hojjettee jijjiiramtu maal yoo jettee arrabsootti fakkaata nama baay'eetti. Tuni asitti nama ta'urraa achitti salbaajii ta'urraa. Jireenya Ameerikaa kun badaa akkas yaaddan miti maal jedhee poostii goonaan nama ta'etu biyya Ameerikaati. Naannasii warra biyya keessaa immoo maal jedhu maal kottuu gali kaa'anyustu. Anu isaadha yeroo baay'ee gaaffiin kun namootni biyya Ameerikaa jiraatan yookiin biyya guddatee jiraatanii achi wayyaa biyya wayya siin jedhu yeroo baay'ee. Hin galani garuu. Maaliif garuu waan isaan rakkisee waan jiru wayistiin fakkaatu? Yookiin dhaqanii galuumti sun sammuudhumaaf iyyuu. Egaa injima ta'a garuu al tokko akkasuma nama hin deemneef immoo amma dhaxeen arginetti immoo sitti hin beekamu. Amma namni tokko yeroo sooressi taa'ee birriin gammachuun bitu siin jedhu fudhachuun sitti ulfaata siin. Maaliif birrichuma bira ga'ee ilaaluu naa wayya wanticha jettee yaadda waan ta'eef. Dhabee deebi'uu koo wayya jetta waan ta'eef. Namni tokko yoo ekspiriyaansii goote malee maaltu jira maaltu argamaa isa jedhu ilaaluun sitti ulfaata. Garuu bu'aa qabadee yaada amma waan tokko dhugaa ta'e irra deddeebi'amee dubbatama taanaan waan kana konsidarii gochuun irra ilaalcha keessa gashuun irra jedhanii yaaduun gaariidha. Lafa I think Ameerikaa akkaataa isaan itti sammuu keenya keessatti fakkiisaa kaasantu reyaalitii biyya sana waan an deemee hin beeku. Garuu reyaalitii biyya sana jiru waan caalu natti fakkaata. Akkinni Ameerikaan sammuu keenya keessa jiruuf Ameerikaan achi jirtu garagara natti fakkaata. Inni naareeshinii jira miti. Akkumatti seenaan Ameerikaa seenaan biyya sanaa miidiyaarraa iddoo garagaraa ta'e akka nuti itti dhageenyetu garmalee exaggerated natti fakkaata. Sirriidha. Anis akka dhuunfaa kootiitti waanuma akkasiitu na mudate. Ameerikaan sammuu koo keessatti tilmaamaa ture. Ameerikaan fiilmii irratti argaa ture. Ameerikaa namni natti himuyyuu sammuu koo keessatti tilmaaman qabu tureera gaafan deemee argu isaa gadis isaan olis jechuutu hin taane addadha. Akka inni as taa'ee yaadaa ture. Amma fakkeenyaaf amma yeroon asiiti Ameerikaa viidiyoodhaan ilaalaa ture gamoo baay'een argaa ture. Gamoo bosona gamoo iddoo hundumaa jiru magaalaa humti guutuun gamoo dhedheeraa natti fakkaata ture. Baay'ee miti garuu amma na argeetta achi keessatti magaalotuma gurguddaa kan akka New York, Chicago warra kaan maal yoo ta'e malee magaalaa namootni jireenyaaf filatan baay'een isaanii warri naannoo daawuntaawunii jedhamu naannoo magaalaa keessaa gara walakkeessaa iddoo biizines eeriyaa sana malee iddoo kaan gamoo humtiyyuu hin jiru gamoo gurguddaan hin jiru. Akkuma kana wanti adda addaa akkasii tilmaamtu miti. Nama fakkeenyaaf wanti gara biraan kan tilmaama koo adda ta'e gaafuma pileenii irraa bu'uuf jettu magaalaa Ameerikaa gaafa geessu amma Washington DC geenyeerra gaafa jedhanii gaafa si gadi ilaaltu hin argitu magaalaa. Bosonaan ukkaamameera. Magaalaa keessa mukkeetii gurguddootu jira. Bosonuma keessa jira magaalaan. Baay'ee magariisadha. Isa faanatti fakkaatu ture. Bu'aa biqiltuu dhaabuu achi argeera guddaa. Asii jabeessineetti fufuu qabne. Isaan dhufee amma dhaabaan jiran. Akkam ture turtiin kee achitti ji'a lamaa fi amma ta'e dabarsite? Akkam ture yeroo asii deemtu simannaan ture nuus amma ta'e aga sooshaal miidiyaa irratti argineerra. Akkam ture akkamitti argite? Asii gaafa hin deemne jalqaba wanticha gaafuma deemuu xiqqoo bare namni deemaan jira maal dursee dubbanne ani gaa salphisee mani ga'ee man deebi'ee waan ani yaadeef hin dubbanne namni baay'een na komate garuu
Gaafan achi ga'u immoo simannaanis gaarii ture. Egaa waan guddaan an deemee fi hojii isteejii hojjechuufidha. Hojii koomedii showuu. Sanaan dabalatee immoo magaalaa ma ilaaluudha. Ameerikaa ma keessa immoo biyya kakuu keenya immoo ilaalle. Walii gadi deddeemee immoo ilaalee ba'eessa ture. Dhugaa dubbachuu fi karaa hojiis wanti ture gaarii ture. Akka jalqabaatti anamma hojii koomedii nama tokkoon kan hojjetame gara biyya ambaatti deemame isa jalqabaati. So waltajjiin akkasii aartii Oromoo keessatti hin baramne. Koomedii nama tokkootiin biyyoota keessumaa biyya kana ala baatee hojjechuun inni isa jalqabaati. Chaaleenjii mataa isaan qabaata yeroo isa jalqabaa ta'u. Garuu walumaa galatti gaarii ma ture. Parsantii walakkaa ol ba'eessu ture. Biyya sana keessatti namoonni biiziidha jedhu hojiidhaaf iddoo garaagaraatti fiiguu isin immoo gam tokkoon immoo fudhatama qabdu hirkoon baay'ee achitti akka inni ilaalamu beeknan dhageenya. Tarii namoota amma yaadde argatteetta biizii ta'uudhaan isin jalaa hafan immoo yeroo jalqabaa gaafa jalqaba hojjettu an akka dhuunfaa kootti sagantaa waltajjii irratti qofaa hojjedhu baay'ee hojjedheen beeku. Asitti beekta hojii gartuudhaan hojjenna. Akkuma gartuu koofin yookiin gartuu hirkootti walii wajjin hojjenna waan ta'eef qofaadhaan hojjechuu kana baay'ee carraa isaan arganne asitti. Oodeensiin achi jiru immoo yookiin daawwataan achi jiru immoo sirbaaf konsertii sirbaaf wal argaa, fiilmii ilaaluudhaaf wal argaa, koomediidhaaf fedhee wal argee hin beeku garuu. So isaaniifis haaraadha, anaafis haaraadha. Walitti dhufne fireeshii malamatu. So yeroo akkasii hojii tokko jalqaba gaafa hojjettu dogoggora baay'ee hojjetta, irraa barachaa immoo lammaffaa irratti fooyyessitaa, sadaffaa irratti fooyyessitaa. More of experience ta'a adeema wantichi. Yeroo giddu gidduutti more of experience jedhu immoo na hubatte adeema yaadama. Ji'a lama ture dogoggorsaa jirta baay'ee. Giddu gidduun Ingiliffa wayii buusaan jira malee. Nuuf galchaa isaa wajjin gaafa ta'an gaarisaadha. Afaan Oromoo sirkaan banne garuu ji'a lamaaf amma kana turte sirkaan banne. Dhaga'uun na rakkisa malee naannaa. So akkuma expectii gootee jechuudha namni. Akkan yaadin taane amma tokko hin taane garuu waltajjiitti fooyya'aa ture. Waltajjiin jalqabaa xiqqoo sagantaa baay'ee ture. Inni lammaffaa homaan jedhu ture. Inni sadaffaa immoo ba'eessa ture. Ispeeshaalii Minisootaatti immoo baay'ee ajaa'iba ture. Baay'ee gaarii ture. Iddoo afurittan hojjedhanii Seattle, Minnesota, Kansas fi Ohio, Columbus. So baay'ee guddataa deeme wantichi. Muuxannoos argataa deemne. Akkaataa itti waan tokko sirreessitu, waan tokko bareechitu. Odeensii sana baruunis waan tokko sii galee. Koomedii nama biyya kana jiraatu kofalchiisuu fi uummata achi jiraatu kofalchiisu gargari. An wanta nu badhe jechuudha. Isa beekuun ni rakkiseera? Yaa. Isteejiin jalqabaa afaan rakkiseera. Maaliif haasawumti keenya illee asiiti vokaabularii humti ni gargaaramnuu fi achiiti akkaataa isaaniitti haasa'anu garaagari. Yeroo isin jedhu gargar yeroo isin jedhu si galamtiire hojiin itti baay'eedha isaanii baay'ee dhiibbaa garaagaraa keessa jiraatu biyyarraa fagoo jiru Oromoo hojii wal argaan oolanii taatee adda addaa biyya kana keessatti ta'u sooshaal miidiyaa irratti argu malee qabatamaadhaan bira hin jiran waan ta'eef namaaf immoo koomedii gaafa dhiyeessitu waan keessa jiraatu yoo hojjettiti irra argatta. Jireenya isaanii sana baruutu irra ture xiqqoo qo'achuutu irra ture achi booddee walitti makiin hojjedhe jechuudha. Isaasiisi isaan achi keessa jiraatanii fi achi booddee baay'ee ba'eessa ta'a dhufe. Nice. Meeqatu argame doolarii waddeetti deebina. Doolariin hin jiru mooraalii mooraalii si kennanii. Yeah, so hawaasni keenya biyya Ameerikaa keessa jiraatu maaliyyuu yoo ta'e gaas keessaan badu miti biyyan jaallattaa. So akkamitti argite hawaasa keenya jireenya isaa waa'ee biyya Oromiyaa yookiin Itoophiyaas haa ta'u akkaataa isaanitti reaaktii godha waa'ee biyyaa irratti akkamittiin argite? Dhugaa dubbachuuf kanaan dura miidiyaa irratti na beekuu ijaateef ta'uu danda'a malee simannaan jiru gaariima ture namootaaf baay'ee namoota jaalasitti agarsiisanidha. Gaafa yeroo jalqabaa ol agarru akka nama maatii tokko mana isaanii keessa wajjin jiraachaa turreetti malee waliin barru. Ati waaqodhaan abala baluun jedhamaa maal hin jennu. Sigarii al tokko iyyuu maaliif akkan si dubbisetti nan dubbisne faanaan jedhu. Anaaf nama haaraadha isaan garuu isaan sirriitti waan na beekanii fi waanuma walii wajjin jiraan nutti fakkaata.
namooti gurguddaan akka ijoollee xixiqqoon fa'a. Ijoollee xixiqqoon afaan Oromoo achitti dhalatanii guddatanii afaan Oromoo sirriitti iyyuu akka keenya kanatti naasofne diraamaa keenya ilaalanii abaloo akkamii ijoollee waggaa 6-7 inistiraakteriin akkamii gamtaan eessa jira maal yeroo siin jedhanii simannaan isaanii baay'ee namatti tola. Fira baay'een argadhe siin jechuu fedhe hojii caalaayyuu carraa Ameerikaa deemuu caalaayyuu firoota baay'een argadhe maatii baay'een argadhe. Waa'ee biyyaa akkaataa isaan itti yaadan irratti immoo akkuma nuyi ammas teenyee waa'ee Ameerikaa wanti yaadnu baay'een isaa dogoggora ta'e kan isaanis baay'een isaa dhibbaa akka nuyi keessa jirru kanatti miti. Namni tokko kan inni baay'ee abidduma keessa waan jiraannu wayiitti fakkaatu jira. Siigalee wanti hundumtuu rakkisaadha gajjettee baaruduma rasaasa jala gajjechaa waan deemtu wayiitti fakkaatu jira. Tokko immoo kan magaalaan bakka guddattee wanti hundumtuu sirratee magaalaan babbareedee waan ba'eessa jedhamu waanuma Ameerikaan qixxaannee jirru waan itti fakkaatu immoo jira. Irraa fagoo jiru waan ta'eef hin beekan waanuma miidiyaan dhiyeessuufidha waan ta'eef garuu walumaa galatti an baay'een jaalladhe sabni Oromoo achi jiru baay'ee nama jaallatu baay'ee nama kabaju baay'ee namatti tola. Amma yaadeera iyyuu isaaniin Ameerikaatu hin taane isaaniin warra Oromoo achi jiru jechuudha. Yoom dhufuun kee? Guyyaa 3 moo meeqa dhateera? Waaqoo. Egaa namoonni isin ilaalan baay'een isaanii biyya sana akka isaan jiran anis nan beeka. Maaliif gama hirkootiin I think waggaa 2 qilleensa irra ture hirkoon. Namoonni maqaa hirkoosiin jedhanii fa'aa tariis waamanii. Hundumtuu. Hirkoosiin jedhu hundumtuu. Parsantii 90. Warra qaamaan na beekuu fi warra hirkoon alatti xiqqoo na beekutu waaqoo jedhee mana waama malee. Hirkoo madhaanis fudhadheera maal godhan silanitti galee. Mudannoo akkamii faatu mudate? Egaa mudannoo baay'ee qabaattadha yaada biyya sanatti waan baay'een haaraadha. Mudannoo akkamii fa'aa qabda? Egaa guyyaatti mudannoo matu jira egaa biyya sana waan haaraa barta waan ta'eef waan haaraa agarta waan ta'eef eerpoortii matti jalqaba gaafan bu'e achi eerpoortii isaanii garmalee guddaadha. Eerpoortii keessayyuu baaburaan deemta iddoo tokkotti. Haalumti jireenyaa naannoo sanaayyuu siigalee tiraafik laayitii irra akkatti namni eegee darbu namni karaarra immoo hin jiru. Manafaa gaafa teessu namni karaarra deemu akkasii kana namni baay'inaan karaarra deemu hin jiru. Mandara keessaa namni ba'ee yookiin jirta beekta miti baadiyyaatti amma yeroo doo ga'ee fa'aa jiru yookiin yeroo waa jiru namni doo ga'ee deeme manni qofaadha namni eegu hin jiru. Saree qofaa manatti dhiistee yeroo deemtu akkasii namni baay'een hin jiru sosochiin namaa baay'een hin jiru. Inni akkasii kaafee gaafa deemtu kaafee baay'ee warruma nageessota akkasuma godhatee hin beeku malee ofii keenii of tajaajilta. Achuma bira dhattee ajajatta yeroo inni ba'u si waamuu dhattee fuuta isarratti nyaatte yookiin isarratti dhudde immoo hin keessa dhattee deebitee gattee baata. Miici kan siin hin jedhaniyyuu waan tokko. Maaliif anasiiti harka walitti rukutee waamuu bareera sii kan waan akkasii fa'aa ture waan baay'ee waan akkaataan jireenyaa isaanii baay'ee addadha asirraati. So dargaggoota odeessiin keenya egaa dargaggoota akkuma beektu baay'een isaanii wanta fudhachuu qabuu fi dargaggoota laayifstaayilii dargaggoota biyya Ameerikaatii fi kan keenya yeroo wal bira qabdee ilaaltu dargaggoonni keenya dargaggoota Ameerikaarraa waan akkasiitu fudhatanii jettee kun yoo tu biyya keenya jiraate jettee waan hawwitee fa'aa qabda. Dhugaa dubbachuuf amma ji'a 2 fi guyyoota muraasa ture eksperiyansii Ameerikaa sana guututti akkas jedhee haasa'uun nan tulfaata. Maaliif namoonni waggaa dheeraa achi jiraatan yoo haasa'an caalaa wanticha dhiiksanii dubbachuu danda'u. Garuu hammumaan argetti yerooma muraasaan argetti biyyi suni qulqulluudha. Seefiidha. Seefii yeroo siin jedhu. Naga qabeessa sin rakkisu halkan 4-5tti ijoollee kee wajjin karaarra deemuu dandeessaa. Hojii baay'eetu jira yeroo isin jedhu rakkina tokko isaaf furmaatee jira. Akkaataan itti waan biyya sana keessa jiru amma fakkeenyaaf waama xiqqoo yoo sitti mee kaafee biyya keenyaa keessa dhattee gaafa teessu chaarjarii bakka itti suuqxu argachuu fi yookiin warra keessummeessutti laattaa yookiin keenyan jala barbaaddattee dhattee itti suuqatta. Achi garuu teessumuma keefaa bira jira. Waan xixiqqoo sii galee wanta nuyi gochuu dandeenyu
itti yaaduma qofa waan barbaachisu wayii jechuudha. Jireenya kee salphisa. Jireenya kee waan salphisu waanuma xixiqqoo jireenya keessa salphisu wantoota akkasii baay'eetu jira. Waan irraa barannu baay'eetu jira dhugaa dubbachuu fi akka dhuunfaa kootiitti waan irraa baradhe baay'eetu jiraani. Egaa dargaggoonni keenya immoo waan tokko haalatti keessa jirtus immoo murteessaadha mitiire. Nama horii ittiin konkolaataa bituu hin qabneeni konkolaataa akkasitti oofteetti yoo itti himtee gana sadarkaa tokkotti isaa hafa konkolaataa bitachuuf. Sin hubatu iyyuu. Maaliif hankeenya baay'een isaa biyya keenya tuffachuu gootuu hin taane beezik niidii mayyuun guuttanne baay'een keenya nyaata uffata mana jireenyaa maal jedhamu iyyuu sirriitti hin arganne waan ta'eef isarra dabarsinee yaaduuf iyyuu ulfaata. Utuu garaan kee beela'uu sammuun kee fageessee yaaduun akkuma sitti cimu jechuudha. Akkasuma ta'e iyyuu garuu waanuma xixiqqoo sanyaan amma sila siin jedhee sana goggochuu. Jireenyuma kee irratti waan ba'eessa ta'e gochuu. Amma biyya sanaa waan arge tokko namni hundumtuu akka biyya isaatti ilaala biyya sana. Baqataatu baay'eedha garuu yoo ati kosii gattee poolisiitu dhufee si qaba miti. Namootuma biraatu akka ati gattu siin godhu. Sigalee akka biyya isaaniitti yaadu wanta sana vaaliyuu godhu jechuudha. Hin jaallatu biyya isaanii. Kanaaf hin eeggatu naannoo isaanii hin eeggatu. Karaarra konkolaataa gaafa oofanii seera qabatanii oofu. Walirraa sissiqanii oofu. Poolisiin jiraates dhiites seera kabajanii oofu. Olaantummaan seeraa sirriimatti jira. So ati nama beekamaa ta'ii abbaa aangoo ta'ii pirezidaantii maan ta'in namni tokkoyyuu seeraa ol miti. So qabdeennaan inumaa dabamta. Seenaa tokkoyyuu namoota bira jiraadhutu naa qoode itti gaafatamaa dhimma tiraafikaa dhimma tiraanspoortii isteetii tokkootu hoogganaama dhimma poolisoota maal jechuudha. Isteetii biraatti utuu spiidii dabarsee oofuu qabamee adabame. So sigalee jechuun seeraa ol hin taatu jechuudha. Waan fedhe yoo taate iyyuu inni sun faana hawwisiisan. Utuu as nuu jiraate waan akkasii. Asii konkolaataan foddaansaa gurraachee jira taanaan namni si dhaabu hin jiru. Biyya kanatti argiteetta yoo ta'e konkolaataa xiqqoo guddaa sadarkaa gaariirra jirudha taanaan foddaansaa immoo gurraachee jira taanaan nama konkolaachisuun argitu taanaan bakka kun nama jabaadha waan ta'eef darba. Nama kabajuun gaarii namoota biyya tajaajilan kabajuun gaarii garuu seera kabajuunis gaariidha immoo. Amma fakkeenyaaf nama karaatu asirra oofaa jirtu achumaas kan sitti dhufu jira. Kilaaksii masii gochaa. Amma seera cabsuu miti kun seerarra deemuudha. Isa yoo isatu kilaaksii godha. Isa gadi bu'ee si arrabsuu danda'a. Waan akkasii gaarii miti. Namoota kabajuuf immoo amma fakkeenyaaf warra biyya sarvi godhanii warra humna poolisii humna waraanaa keessa jiran immoo tajaajila dursaa laachuufi. Achi wanta argee amma fakkeenyaaf buufata xiyyaaraatti iyyuu xiyyaara irratti gaafa ba'uuf jettu warri biyya tajaajiltanii warri biyya gaggeessa tajaajilaa jirtanii warri akka humna waraanaa keessa jiranii dursa laatamaaf kottaa dura galaa jedhama. So bakka tajaajilli kennamutti kaaffeetti bakka wanti tokko jirutti dursa laattaaf warra biyya tajaajilan maaliif isaan lubbuu biyyaa kennaa yeroo biyya tajaajilaa yeroo wanta ta'eef karaa sana kabajuu ni dandeessa namoota. Garuu namoota jireenya isaanii jiraatan karaa keessa jiru gaafa jiraatu garuu konkolaataa gaafa oofnu garuu waluma dura duubatu oofne gaariidha jedhee yaada. Biyyatu guddaadha jechuudha warri qaban. Haasaa keerraa kan inni hubadhe namni hundumtuu biyya isaa giddugaleessa godhatee jiraata. Seerri nama hundumaatiif walqixa hojjeta. Asii I think maalii hubatta xiqqoo kanarratti akka haasofnu kan hin barbaadu. Ani yoon jiraadheedha biyyi kan jiraattu jedhamee yaadama moo yookiin immoo yoo biyyi jiraateedha kan nuyi jiraannu fakkeenyaaf waan bu'aamti muraasi tokko biyya keenya kiisii keenya keessa galteennaan waa'ee biyya yaaduun seera jal'ate yaaduun waan jiru natti hin fakkaatu badha biyya keenya keessatti. Gama kanaan waan observii gootee qabda biyya keenyaaf biyya sana wal bira qabdee ilaalta. Amma kan biyya keenyaaf biyya sanaa wal bira qabuun ni ulfaata gaa. Amma maaliif Ameerikaan waggaa 200 fi wayiidha garuu siistamiin biyya sanaa gidduutti hin ciccinne sii galee irratti ijaaramaa dhufe. Warri faawundii warri Ameerikaa hundeessan jalqabaa suni warri dhufanii yoo pirezidaantiin biraa dhufe itti fooyyessaa deema malee zeeroo godhee diigee lafaan kaasu. Kan biyya kanaa rakkinni isaa kanadha. Mootummaan tokko gaafa darbu inni tokko gaafa dhufu fayyaa ishee zeeroo godheetu haaraa jalqaba akka waan biyya haaraa hundeesseetti jechuudha.
So inni nu rakkisa nuun umuriin biyya kanaa kanaafiti gad deebi'aa deema amma mootummaan jijjiiramu biyyi kun steebii tokko dudduubatti siqaa deema. Kan isaanii irratti ijaaramaa dhufe waan ta'eef sammuu namaa keessa taa'aa deemeera. So hin jaallatu biyya isaanii. Biyya isaanii immoo maaliif jaallatu? Tokko waan irraa barbaadan hin argatu. Jireenyi mijataadha. Wanta argatan hundumaan argatta. Wanti tuttuqee si aarsu baay'een hin jiru. Amma waraqaa eenyummaa fudhachuuf biiroo dhattee guyyaa 5 kottu namni siin jedhu hin jiru. Yookiin eenyummaa amma keessatti himuu fi birrii 20-30 namni si gaafatu hin jiru. Wanti hundumtuu salphaadha sii galee lammii biyya sanaa ta'uu fi inuma boonta salphaadha waan ta'eef namni tuttuqee si aarsu baay'een hin jiru. Kanaafuu maal goota inuma jaallatta gaa. Anama fakkeenya tokko sitti himayyuu warruma hojii walii hojjennu wajjin agirimentii wayii tokko walii mallatteessine. Achi booddee agirimentii sana seerawaa gochuu fi biiroo warra maal jedhamu isaan warra walinnaa maasrajjaa maal godhu achi deemaniitu warra ragaa galmeessa ragaa achi deemtee inni gochuu qabda. Leegalaayizii gochuu qabda seerawaa akka ta'uuf jechuudha. Achi booddee isa yoom dhannee goonaan jedheen bilbiluma baasanii bilbilanii waamanii dhufanii makiinaamaan dhufteetu achumatti leegalaayizii nuu gootee deemte. Manumatti. So lafuma teenyutti kaaffee turre iyyuu. Jechuun biiroo dhaquuyyuu sin gaafatu jechuudha. Yoo sarviizii akkasii barbaadde. An keenya hojii yoo wal bira qabdee amma gaafa hooyya'insa qaba. Isa ammaa kana baay'ee qeequu kootu taa'ee. Isuma gochuuf iyyuu kana waliigallee irraa kana naasirreessaa jechuuf iyyuu guyyaa 3-4 sarviizii dhattee gaafatta. So waan daqiiqaa 10-20tti dhumuu danda'u amma kana rakkatta waan ta'eef biyya kana jaalladhu namaan jechuu fi xiqqoo si rakkisa sii galee. Ulfaata namni kanaaf keessaa baqataa. Daayivarsiitiis immoo baay'ee qabna miti ilaalchi siyaasaa keenya addadha. Baay'ee garaagarummaan keenya guddaadha biyya kana. Anama biyya sana wantan arge baay'een namni hundumtuu mana isaa jala alaabaa Ameerikaa fannifatee jira. Parsantii 80 ol. Dimokiraatiis deggarii, Riippaabilikaaniis deggarii, Indipendentiis ta'ii qabu alaabaa isaanii mana jala. Biyya kanaa garuu alaabaa jaallattanii mana keessan jalatti fannifadhaatu nuun jedhanii buraaburree taana akka jirutti. Maaliif waan naashinaali wanti nuyi itti walii galuullee baay'ee muraasa waan ta'eef jechuudha. Kanaaf biyya sana baay'ee jaallatu yeroo isin jedhu baqataamatu jaallata. Annamuma baqatee waggaa 5 reefuu achi jiraate utuu Ameerikaa waraanatti dhittee dhaqeen waraanaaf nama naan jedhu dhagayeera. Waggaa 5 qofa jiraatee yaaddeettaa waraanayyuu nan dhaqaaf nama jedhu ammam sarviizii yoo argatteedha achirraati. So kanadhaa waan baay'eetu nu hafata dhugaa dubbachuu fi kana baay'ee gaddaanaa sa'a waan baay'eetu nu hafata. Akka biyyaatti fagoo isa sooshaal miidiyaa wal nu qixxeessee wal duukaa sooshaal miidiyaa irraa sirbinu miti. Baay'ee fagoo. I think steeppiin jalqabaa of qopheessuu dandeenya like acceptii gochuu haala keessa jirru booddee hafnee jira so yaadarraa kaa yaada keenyaan of jijjiiruudhaaf qophaa'uun yaaluun namni jireenya dhuunfaa isaatiif fiiggachaa akka waliigalaatti immoo akka biyyaatti yaaduun darbees akka Afrikaatti miti guddachaa deema waan ta'eef yaadni akka kanatti yaaduun bu'aa qaba jedhee yaada garuu jalqaba steeppiin jalqabaa yaadarraa kaa sammuurraa kaa jedhee yaada. Lafa jirtu kanatti hafuu dhiisuudhaaf murteessuun steeppii jalqabaa ta'ee yaada. So waan baay'ee waan irraa barannu baay'ee qabna. Waaqoon garuu biyya akkasii keessaa akkamitti deebitee galtee jalqaba gaafuma viizaa argattee iyyuu deebi'een galattee murteessitee turte moo achi geessee yaada kaaste moo kaleessa maal naan jedha namatu dargaggeessa yeroo jalqabaatiif Ameerikaa dhaqee deebi'ee galee waaqoon argee naan jedha. Akkamittiin galtee? I don't know. Dargaggeessa jalqabaa ta'uu koon beeku maybe namni dhaqee galee jiraachuu danda'a. Utuun carraa Ameerikaan argatin iyyuu yoon Ameerikaa dhaqee akkan deebi'ee galu beeka. Yeroo isin jedhu. Maaliif garu? Maaliif sitti fakkaate biyya Ameerikaa biyya Itoophiyaa irra baay'ee caala. Baay'ee mijataadha. Jireenyaafis maaliifis amma namni tokko baay'ee biizii taataa jireenyi kee maaloon qabdu sooshaal laayifii isaa dadhabaadha jedha. Garuu sooshaal laayifii qabaattee galgala galtee waan nyaattu yookiin mana kiraayiidhaan warri mana sii kireessan mataas naannessuurra sooshaal laayifii sana xiqqoo ishee dhiistee mana jireenyaa konkolaataa qabaattee jireenyuma tasgabbaa jiraachuu sii wayya. So jireenya Ameerikaa fooyyee qaba. Namni akka dogoggora na fudhatu hin barbaadu sii galee Ameerikaa dhaqee jibbeen galee miti. Jireenya Ameerikaa warri keessa jiraatanis beeku namni hundumtuus beeka
biyya keessa jiraatamuuf hawwamuudha. Akkasiin jedhedha biyya waan barbaadde yeroo gabaabaa gidduutti gootu. Eeyyama daldalaa daqiiqaa 3 gidduutti biyya baafachuu dandeessu hojii hojjechuufi. So biyya gibira kaffaltee fixxee dhuma waggaa irratti yoo si herregamee ijoollee qabda maal ta'e gibirri kee si deebi'uudha si galee. So keessa jiraachuuf sitti tola garuu al tokko jireenya mijataa fi jireenya hiika qabu jiraachuun immoo gargari jedheen yaadan. Jireenya mijataa fi jireenya hiika qabu. Maal jechuudha? Jechuun koo amma jireenya hiika qabu yeroo siin jedhu maaltu gammachuu sii kenna keessa kee maaltu jira an amma tajaajila kennuutu gammachuu naa kenna saba koo tajaajiluutu gammachuu naa kenna yookiin nama biraaf waan tokko gochuutu gammachuu naa kenna. So waan sana gochuuf immoo Ameerikaa jiraachuurra biyya kana yoon jiraadhe naa wayya. Jireenya mijataa jiraachuu fi as jiraachuurra Ameerikaa jiraachuu wayya ammaaf gara fuulduraatti gara biyyi kun itti deemtu waan hin beekneef jechuudha. Garuu jireenyi koo hiika qabadhee kanan yaadu hawaasan keessatti dhaladhee hawaasan keessatti guddadhe kanaafi yoon bu'aa tokko buuse. Yoon galaana yookiin wanta biyyi kun keessa darbuu qabdu keessatti coba tokko yoon cobse karaa aartii haa ta'u karaa barumsaa haa ta'u karaa wanta biraa haa ta'u yoo wanta sana godhe. Isatu yoo biyyi kun jireenya mijataa Ameerikaa keessa jiraattu sana argatte naa wayya. Anachi dhaqee jireenya mijataa ofii kooti jiraachuu caala biyya kana keessatti gatii kaffalee ijoolleen koo jireenya Ameerikaatti jiraatamu sana asitti yoo jiraatan gaariidha laata jedheen yaada. So kana jechuun gatii si kaffalchiisu qabaa waan si jalaa hafu jira. So egaa kanaafan asitti deebi'uu filadhe siin jechuuf kana jechuun deebi'ee Ameerikaan deemuu jechuu kootu hin taane hojiidhaaf deddeebi'uu maal nan danda'a garuu wantan hojjechuu barbaadu lafti borqii jedhame miti lafti waan qotamuu danda'u biyya kana jira. So rakkoo furamuun irra jiraatu biyya kana baay'eetu jira. Rakkoon hin furamne baay'eetu jira. Isaan irratti yoon hojjedhe gaariidha yaada. I think yaadate makaastu kun yaada reeriidha natti fakkaata like jechuun dhagee badaa gaagas mara dhageen beeku nama kan biraaf hin jiraachuu barbaada. Facebook kee baayoo kee irra kan jiru serve others nama kan biraa tajaajili jedha. Mootooma jireenya keetii godhattee waan jiraachaa jirtu natti fakkaata. Namni selflessii ta'e waa'ee ofiisaa dhiisee nama kan biraa tajaajilu gaafa yaaduu jalqabu dhuguma jireenya barbaadu jiraachaa jira yaada. So baay'eetu haasofne natti tola. Maaliif namoota kan biraa tajaajiluu barbaadda like ofii keetii maaliif qarshii sassaabbattee baankii akkaawuntii kee furdistee konkolaataa bitattee eessaan iyyuu haa ta'u isa afaan Amaariffaatiin yeetan ficuu duqiituu nan ciisa jedhan ta'a. So namoonni baay'een like practically jireenya akkasii namoonni jiraachaa jiran baay'eetu jira. Tarii anaan yoo na gaafattee maybe akkas ta'uu dhiisuu danda'a jireenya koo. Nama kan biraa tajaajilu nama biraaf jiraachuu danda'u akkamittiin eessaa dhufe yaadni akkasii? Egaa filannoo namaati jedheen yaadan tokko namni jireenya dhuunfaasaaf dursa kennu cubbuudha jedhee yaadu. Namni mijatee fi jiraachuu barbaadu konkolaataa leegzarii ofuu barbaadu mana bareedaa keessa jiraachuu barbaadu biyya bareedaa keessa jiraachuu barbaadu nagaa anaan. Rakkinan dabarsee nagaa rakkoo koo fixeera waan ta'eef amma bashannanee jiraachuun barbaada namni jedhu rakkinan qabu inni gaarii madha nan hubadha jaroota sana. Namootni muraasi garuu jedhee yaada namni muraasi nama baay'ee keessaati dirqama namoota biraa fudhachuu qabu jedhee yaada. So namni namoota biraa servi gochuu qabaannu amma fakkeenyaaf utuu barsiisonni hin jiran ta'e nuti har'as teenyee naasofnu. Utuu warri biyya eegan hin jiran ta'e as teenyee naasofnu. Utuu warri mana amantaatii barsiisan hin jiran ta'e nuyi as teenyee naasofnu. Warra nama maqaasii dha'ee tajaajila kennuu keessa jiru jechuudha. So namoota irratti invest gochuu keessa jiru jechuudha. So bu'aa baay'ee qaba. Mana gaafa ijaartu dhagaa fi simmintoo walitti fiddee waan bareedaa dhaabda. Gaafa dhaloota irratti hojjettu garuu sammuu namaatu bocamee namatu dhalateetu jenereeshinii tokko ijaarte jechuudha. So dhagaa fi waan tokko ijaaruurra jenereeshinii ijaaruu dhaloota dhufan ijaaruutu irra hiikaa qabaa laata jedheen yaadan ofii kooti. So ani amantaan koo kiristiyaanadha. Akka amantaa kootiittis kanan hordofu Yesuus Kiristoosidha. And namni kamiyyuu guddaa ta'uu yoo barbaade gad of deebisee haa tajaajilu jedha. So anumtiyyuu jedhan uumaa waaqaaf lafaa ta'e kana gara biyya lafaa dhufee tajaajiluufi malee tajaajilamuuf miti. So kanaafiti miila bartoota isaayyuu gad jedhee dhiqee jechuudha. So egaa inni waaqaaf lafa uume kuniyyuu gad jedhee miila namaa dhiqee nama tajaajila taanaanii
nuti warri waaqayyo carraa manuu kennee dandeettii wayii yookiin kennaa wayii sii kenne immoo hin danda'amu taanaan saba kee tajaajiluu hin danda'amu taanaan namootuma naannoo kee jiru tajaajiluu biyya keef bu'aa buusuu faayidaa yoo dandeesseef sana yaaluutu gaariidha laata jedheen. So kan addanatti ta'eef maaliifi barsiisota miilitarii poolisii maal kaasuu dandeenya. Nama fakkeenyaaf waajjira mootummaa tokko keessa hojjechaa ture. Yeroon waajjira sana keessa hojjedhu namoota saban tajaajila namoonni dhufanii sarvisii na biraa argatanii bahu. Garuu masqaloo yoomiin daansii kafalamuu baate itti fuftee hojjettaa waan kana yoonaan jettee itti fufeen hojjedhu. Sarvaabii gochuun irra jira waan ta'eef jalqabayyuu miindaa argachuuf jedhee naqee waan ta'eef barsiisonnis yoo jette miindaadhaaf hojjetu. Kanaafiyyuu maybe hojiin koo namoota tajaajiluu haa ta'u malee mootiiviin koo garuu ofii kootii of jiraachisudha. Kan inni addanatti ta'eef kanaaf. Yoo insentiiviin argattu ta'e bu'aan qabu yoo ta'e bu'aadhaaf yoo ta'e insentiivii yoo ta'e maybe Ameerikaa wayii akkuma sila jettee jireenya ofii keetii fooyyeffachuuf taanaan jechuudha. Insentiiviin argattu yoo ta'e bu'aarraa wanti lakkaa'amu akka miindaatti ji'a ji'aansiin kennamu yoo ta'e itti fuftee nama sarvii gochuu itti fuftaa? Mucaa tokkotu maal naan jedhee dheengadduma yeroon as dhufee naa bilbilee kana booddee si'ii waaqayyoon komatu dhaga'uun barbaadu jedhe maaliif jennaan waaqayyo sin eebbisa bashannanii jiraadhu jedhee Ameerikaatti si geessine fiigdee harkaa baatee dhufte kana booddee mee waaqayyoon maal jettee akkati komatu ilaalaa naan jedhe. So no jechuun koo anamma yeroon as deebi'u wanti hundumtuu mijataadha kana booddee rakkadhu jechuu koo miti. Akkuma nama biyya kana keessa jiraatu wanti ispeeshaalii na godhu hin jiru. Rakkinni biyya kanatti dhufu waluma duukaanatti dhufanis. Yoo dargaggeessi biyya kana ikoonomii isaan cimatee waluma duukaa cimna. Yoo immoo rakkinni dhufes immoo waluma duukaa nutti dhufa sii galee. So jireenya kee argachuu fi amma fakkeenyaa fi horii argachuu fi nama tajaajiluu keessayyuu argatta horii. Amma fakkeenyaa fi hojii aartiin hojjedha. Hojii koomeedii sana hojjenna. Nama tajaajilla jechuun namni akka bashannanuu goona garuu wanti suni tola qofaan ta'u innumtiyyuu immoo deebisee sii kaffala wanticha. In dhufaa jechuudha. Tajaajiluma keessayyuu waan ati argattu jira. Garuu waan argattu sana iyyuu deebistee immoo tajaajilarra oolchitaadha naannoo sana keessa naanneessitaadha malee. In argatta sana immoo wanti bukkeetti wanti hojjetamu jira. Horii argachuudhaaf immoo barumsa baradheeraa hojii humnaa hojjechuu nan danda'a. Yoo rakkadhee waan namni tokko hojjetu hojjedhee jiraachuu nan danda'a sii galee. Namoonni biyya bakkee jiraatanii haala makiinaa gaarii oofanii konkolaataa ba'eessa oofanii baay'een isaanii hojiin asitti tuffannoo hojjetu. Sii galee amma fakkeenyaaf asitti namni keessummeessu hojii gaarii jennee yaannu. Keessummeessaan tokko qarshii 50,000 argata yoo ta'e ji'atti keessummeessaa taanee 50,000 argachuurra kophee keenya sirreeffannee uffata keenya uffannee teenyee buna dhugnee dhimma waan biraa haasaa oolu filan. Hojiin hin jiru jechuu filanna. So yoo ammaati hojiin ati hojjettee horii ittiin argattu jira siin jechuu fedheen. Maaliif argeera akka hojiin tuffatamuun irra hin jiraan. Amma namni baay'een yeroo as taa'ee namoota biyya alaa jiraatanii hojii akkasii hojjetan gaafa isaan waa tuffatan nan arga. Isuma hojjetaniitu jireenya nuyi as teenye gojomaanu jiraatu sii galee. Isuma hojjetaniitu konkolaataa bitatu isuma hojjetaniitu waa meeqa hojjetu. So jaarsa faranjii dhukkubu bira teessee eegdeetu faamilii kee asii gargaarta. So inni hojiidha jechuudha. So aadaa hojii jaallachuu mootu biyya kana keessatti dagaagee guddate immoo hundumti keenya of jajuu keenya dhiisnee iigoo keenya dhiisnee uffata keenya isa qulqulluu kana lafa keenye tuuttaa uffannee utuu hojiitti gadi teenye immoo maybe numa jiraata maalaa dheetee. Namni biyya keenya yeroo Ameerikaa deemu guraagee ta'a jedhama. Achitti. Jiru namoonni asittis cimanii hojjetanii nama hundumaa miti garuu gaafa achi deemtu mentaalitii haaraa wayii hojii hojjechuu biizii ta'u maal kana. In hojjetu. Baay'ee hojjetu. Garuu sun asitti ijaaramuu qaba yaada keessumaa ijoollee biyya kana dargaggoota biyya kana asitti ijaaramuutu jira yaada. Fakkeenyaaf waaqoon amma galiinat argattu gama aartiitiin gama kamiin yoo sirraa dhaabbate hojiin ati hojjechuu dandeessu maalidha. Hamma eessaatti gadi buutee hojjechuu dandeessa. Amma nama warra silasiin jedhee. Amma sammuun amma qabuuni kaaffee keessummeessuu nan danda'a. Wanti natti hafu hin jiru sii galee yeroo inni dhaladhu garaadha kootii keessaa yeroo hin bahu
waaqoon hojii gurguddaa qofa hojjechuu qabadhe wanti narratti mallattaa'ee gadi ba'ee hin jiru. Yookiin namni keessummeessaa ta'e hojjetu namni kophee qulqulleessu abaaramee miti yookiin uumama isaatu jalaa manca'ee miti. Namuma akka keenyaatiin sii galee. So hojii kamiyyuu hojjettee jiraachuu ma dandeessa siin jechuu fedhe. Namooti biyya sana jiraatan by the way sa'aatii 18 kan hojjetan jiru. Sa'aatii 14 kan hojjetan jiru. Hojii tokko hojjetanii konkolaataa keessa rafanii hojii biraatti darbanii kan hojjetan jiru. So namooti keenya iyyuu jechuudha asii achi deemanii. Asiitii akkasitti hojjetan jechuufi tokko siistemii biyyaan nasiin jedhu murteessaadha. Amma biyya kanaati galgala nan hojjedha yoo jette amma galgala hojjechuuf hin ulfaata biyya kana sa'aatii hojiiyyuu guyyaa qofaadha. Biyya sana garuu halkanis guyyaa sanuma hojjetu waan ta'eef. Dhiyeenya kana jalqabeera amma sa'aatii 3-4 hojjedhaa mootummaanis lafa. Isaaf jajjabeessuudha. Galgala seefii akka ta'uu fi namootaafis gaarii akka ta'u godhamee hojiin shiiftii 2-3 yoo jiraate namni baay'eenis hojii argata dandeettii baay'ees hojjeta namni. Inni lamaffaan immoo biyya sana keessa wanti jiru siistamiin isaa ijaaramaadha waan ta'eef amma fakkeenyaaf mana bitattaa jennu liqii fudhattee mana bitattaa liqii sana ji'a ofirraa kaffaluu qabda waan ta'eef dirqama wanti si hojjechiisu jira. Namni biyya sana jiraatu guyyaa 2 hojii hafee jennaan jireenya isaa irratti dhiibbaama guddaa uuma. Asii garuu yoo guyyaa 2 hojii haftee yookiin na dhukkubattee yoo mana turte si galee wal gargaarta namillee kaffalee waa sii bitaa dhuma jiraatama biyya kanaa utuu hojiin qabaatiin dargaggeessa waggaa 3-4 jiraatu jira biyya kana. Ameerikaa keessa garuu in ulfaata waan akkasii. Sarvaayivii gochuu utuma barattuyyuu hojjetta achi utuu barataniyyuu hojjetu. Anamma wanti na dhibe tokko yuunivarsiitii utuu baratanii kaafee dhufanii maakdoonaaldii iddoo biraa dhufanii hojjetu hojii immoo gatiinsaa kaffaltiinsaa baay'ee gadi bu'aadha. Waggaa 18 dabartee maatiin kee akkati hojii hojjettu si jajjabeessa. Galee ijoolleen isaanii ciccimoodha namoota gurguddoodha garuu maatiin isaanii horiiyyuu qabu. Garuu nama tajaajiluu immoo baratu. Kaafee keessa hojjechuu maal hojjechuu nama si galee gadi bu'anii mana hojjetu. Kan keenya eessaa akka dhufe hin beeku danuuma hiyyuma keenya ofittummaa wayii immoo qabna nuti waa gadi bu'anii hojjechuu maal wanti jedhamu xiqqoo nu rakkisa. Kana. Egaa I think amma yeroo muraasa asitti dargaggoonni biyya keenya keessatti jechi tokko jedhanii taffitaffiin naannooma keenya hin argina sun waan abdii namaa laatudha. Baay'ee. Garuu immoo ga'aa miti populationiin biyya keenya keessa jiru harki baay'een isaa dargaggoota sanumaayyuu immoo baay'echaa jirra gara miliyoona 130 ta'eera jedhama. So inni ati naannoo kanatti argitu naannoo Finfinneetti magaalota tokko keessatti kan argitu ga'aa miti. Yeroo baay'ee kan yaaduma inni akka kana namoonni public figure ta'an ba'anii haasoo jajjabeessuu dargaggoota kana carraa uumame barbaadu caalaa ofii akka dargaggoonni carraa uummataniif waltajjii mijeessuu akka kanatti gorsa kennuufiin isa argaa jirru xixinnoo reefuu jalqabu kana kan namoota baay'ee bira akka ga'u baadiyyaa bira akka inni ga'u gochuutu gaariidha yaada. So egaa kanumarraa daawwattoonni keenyas immoo waan baay'ee baratu abdii qaba. Marsaatti taanu gaafa deemtis immoo muuxannoo kan biraanuu fiddee dhufta. Nan deematteetu. So Ameerikaatti egaa nama beekamaa Oromoo tokko deeme kennaa si bibbituun isaanii hin oolu. Mitiiree kennaa addaa kan si kenname jira. Ameerikaatti kennaa addaa isaan si kennanii amma fakkeenyaaf sitti meera namni biyya sanaa baay'ee nama jaallata siin jedhee keessumaa gaafa biyyarraa deemtu akka waan fira isaanii arganiiti akka waan namootatti dhiyaate arganiiti waan ta'eef baay'ee itti tola. So baay'ee si simatu baay'ee si kabaju baay'ee si jaallatu baay'ee iddoo si qabu. Haxinnaatus haa guddatus wanti isaan si godhanii hojii isaanii wajjin wal bira qabee ilaalan. Amma fakkeenyaaf namni tokko yoo $50 naa kennee yookiin showuu koo ilaaluuf $50 dhufee gaafa kaffalee ilaalu $50 jechuun dafqa sa'aatii 2ti. Yoo sa'aatii tokkotti $25 kaffalamaaf ta'e jechuudha. Namichi kun sa'aatii 2 guutuu yookiin mucaan kun sa'aatii 2 guutuu dafqee isa fidee irratti invest gochaa jira jechuudha. Siigalee yoo birrii isa carraa fooyyee qabu gaafa naa kennu immoo dadhabbii sana guutuu yaaddeettaa nama hin beekne nama qaamaan argee hin beekne nama waaqoo jedhamuu fi sa'aatii 2 hojii keerraatii laattee fi waan sana investii gochuu jechuudha. So waan guddaa qarshii guddaa argachuu maal dhiisuu dandeessa garuu kabaja namni sii qabu waan xiqqoo isaan sii godhaniyyuu chaalenjii isaan keessa darbanii hojjetanii fidanii argata waan ta'eef baay'een gatiitti kennan. So yeroo isaanii naalaachuun isaanii
Fakkeenyaaf maatii an bira ture tokko jiru achi maatii ani yeroo dheeraa kana wajjiniin dabarsee maatii kooti jechuu dandeessa literaali. Maatii warra na dhalchanii na guddisan jechuu dandeessa. Akkuma mana kootii tan achi jiraadhee wantoota akkasii amma akkatti galateeffattu iyyuu hin qabdu deebistee. Gammachuudhaan simatanii walii wajjin jiraatti biyya sana beekta mana namaa taa'uu jechuun yookiin keessummaa mana namaa deemte iyyuu in ulfaata. Baasii baay'ee baasta waan ta'eef piraayivesii wanti jedhamu jira. Jireenya namaatti namni biiziidha. Hojii isaa dhiisee namni si bira taa'utu sirra jiraata. Anamma namni baay'een qofaa ta'a miti yeroo dheeraadhaaf qofaan taaneen. Jiru ijoolleen achi jiru hojii isaanii bukkeetti hojjechaa yookiin bakka hojii isaanii na fuudhanii deemanii isaanii wajjin deemee yeroo isaanii fudhatanii ana bira taa'anii maatii isaanii wajjin yeroo naa kennanii rispeekt na godhanii namoota akkasii asumaan baay'een galateeffachuu barbaadanna. Firoota baay'een horadhe nan siin jedheef kanaaf. Yommuu biyya kanaa baatu namni kaani Kaanaadaa deemte faaseera. Kaan immoo akkaataa Ameerikaa deemte warri beekanis immoo achumaan Kaanaadaatti gortee immoo dhufta jedhanii yaadanii turanii yookiin immoo tariitti karaattiin karaa qaxxaamuraa Kaanaadaattiin deemtu immoo argattee kan jedhanis immoo turaniiru. Kaanaadaatu hin deemin deebitee dhufte. Kaanaadaa haadha manaa keetu jira. Isee dhadheetuun argin deebitee dhufte. So maaliif Kaanaadaa maaliif hin deemne maaliif dhadhee haadha manaa kee hin argine? Amma reefu gaaffii ulfaataa na gaafatte. Tasgabbaa'insi deebisuu yaala bishaan dhuguu. Hin danda'ama. Inni jalqabaa viizaan argadhe viizaa kan Ameerikaa ture. Hojii ani hojjechuuf deeme Ameerikaadha. Viizaa Ameerikaadhaan Kanaadaa deemuu hin dandeessu jechuudha. Inni lammaffaan immoo dingata na gaafattelee ta'an ittiin qophoofne hariiroo ani jaalallee koo yookiin haadha manaa koo wajjin qabu suni erga adda citee tureera. Yeroon siin jedhu namoonni baay'een keessaan faana gaafatu turanii yookiin namni bilbilee malee na gaafate baay'eedha. Miidiyaa hawaasaa irrattis koomentii jalatti minaamina namootni wantoota waa babarreessan tutturaniiru jechuun na gaafatu anas maaliif Kaanaadaan deemne maal jedhanii. Gabaabatti sababan Kaanaadaan deemnee fi carraa hojii argadhee nan deema hojii hojjechuudhaaf nan deema. Garuu hariiroo ani qabaachaa ture suni adda citeera waan ta'eef kanaafan hin deemne isa kana. Hariiroon sun erga adda citee almost waggaa tokkoof ji'a 10 waggaa tokkoof ji'a 10 wayiin ta'a erga haasaan keenya yookiin communication keenya iyyuu dhaabbatee jechuudha. Kanaafan hin deemne. Maaliif adda baatan? Maybe ati egaa public figureidha namoonni baay'een si beeku. Personally ta'uu danda'a garuu waaqommoo sababa ta'eef namoonni tarii maaliif adda baatan kan jedhus jiraachuu danda'a waan ta'eef. Egaa yeroo baay'ee yeroo akkas xiqqoo hojii hawaasaa kana hojjettu dhimmi kee dhimma dhuunfaa keetii qofaan ta'u. Gammachuun kees gammachuu kee qofan ta'u, gaddi kees gadda kee qofan ta'u. Anama jireenya kootti gadda guddaas dabarsee beekaa. Gammachuus dabarsee beekaa. Qofaan dabarsine hunduma isaa. Yeroon gadde sanas sabii kunii namootni biyya keessa jiran biyya alaa jiranii ana faana turanii. Yeroo gammachuu kootii sanas yeroo gaa'ila sana dhaabbadhee ture sanattis baay'ee na bira turanii baay'ee naa gammadanii. Inni danda'u qaamaan argamee inni hin argamne immoo miidiyaa hawaasaatiin baay'ee gammachuu isaa naa ibsee. Wanti hundumtuu hawaasa jalaati qofaatti siin ta'u gaafa nama akkasii taatu jechuudha. Garuu yeroo akkas jedhamus immoo waan personality immoo hunduma isaa immoo namootaaf qooduu qabdas immoo jedhee yaadu. Kanatu uumamee sanatu ta'ee jechuun barbaadu.
tokko bakka namni biraan jire tokkotti maqaa nama biraa kaastee waan sana negatiivii haasa'uun gaarummaa hin qabu. Hin fayyadus nama tokko hin fayyadus wanta biraa sanas namni waan irraa baratus waan qabaatu hin qabu. So kanaafidha. Kanaafi wanticha dubbachuu barbaadu wanti uumame sun waanuma personaalii waan akkasumatti hafuudha. Kanaafaniif hawaasuu hin barbaanne. Kanumaafan turseeyyuu wanticha tureera wanti kun happenii gochuunsaa garuu al tokko waanuma xiqqoo ishee uumame fuunee miidiyaa hawaasaatti gadi baanii mata duree haasaa namaaf laachuu yookiin wantuma naman ilaallanne namni jireenya mataa isaattuu baay'ee biiziidha waan ta'eef ofumaan immoo dhimma mataa kootii fidee namarra kaa'uu hin barbaanne. Ammayyuu gaaffii namaatu xiqqoo baay'atee majennaan dingatammoo itti nagaafannaan malee ittiin qophoofne iyyuuti. Garuu akkasi walumaa galatti relationshippiin sun erga dhaabbatee waggaa ol ta'eera. Maybe seevii gochuuf effortii akka agarsiiste nama naagama kanaan gaa'ila waan ta'eef hammam yaalte seevii gochuuf sirraa waan baay'een akka eegamu akka abbaa manaatti nama manaa so hammam yaalte maybe. Egaa amma na rakkisa sii galee waan tokko haasa'uu fi nama tokko dudduuba maatiitu jira. Firoottantu jira. So waanan haasa'u kun namanni miidhu jiraachuu danda'a waan ta'eef sana baay'ee akka eeggachaan dubbadha siin jechuu fedheen. Dhugaa dubbachuu fi dhala namaa keessatti wanti dhala namaa mudachuu hin qabne tokko diivoorsii yookiin wal hiikuudha jedhee namanaan. Jireenya koo keessatti kun na mudatas jedhee yaadeen beeku. Amma fakkeenyaaf yeroo abbaan koo du'aan boqotee yeroo isaatu natti gabaabbate malee yookiin akkaataa du'a isaatu na gaddisiise malee iddoo ta'e gahee abbaan koo akka du'aan boqotu beeka. So garuu meereejiin koo diivoorsiidhaan xumurame jedhee yaadeen beeku. Egaa biyya lafaarra yeroo jiraattu immoo walakkaa waan itti barbaadduudha walakkaa waan itti hin barbaannedha. Wanti akka meereejii kun immoo waan nama lamaati. Gama kooni waan danda'u hundumaa yaaleera. Maaliif hin barbaadu seenaan suni si keessatti hafa waan ta'eef. Waanuma amma kaatee jaalallee dhiiraaf durbaa wal jaalanna turre adda baaneettu miti. Kun gaa'ila ta'eera maatiin wal bareera namni sii bareera waadaa galteettaa waamee qadha kun jireenya kee keessatti. Si biraan moo nafu sii galee umurii kee guutuu dulloomtee waggaa 80-90 taateeyyuu meereejiin kee akka inni feeyilii godhee ture si miti ijoolleen keeyyuu hin baru jechuudha. So si biraan nafu waan ta'eef wanta qoosaa miti waan ta'eef akka inni baraaramuu fi yaalii mataa kootii taasiseera. So garuu oolchuu hin dandeenye egaa. Al tokko immoo waan dandeessu goota gaafa waan dandeessu goote erga darbee booddee erga daangaa darbee booddee immoo akkatti gootuu hin qabdu. So akkasi. Baay'een gaddaa waan akkasii sirra ga'uu isaatiif baay'ee na gaddisiisa. Maybe kanuma wajjin wal qabatee tarii dhiibbaan alaa jiraachuu danda'a laata akka jedhee kan yaadu yeroo hojii hojjetta keessumaa hirkoo irratti tiyyaa wajjiniin hojjetta. Reakshinii namoota garaagaraa kan anis koomentii irratti iddoo garaagaraatti kanan argaa ture. Tarii tokko tiyyaa wajjiniin hojjechuun kee nkaa yeroo tokko nkaa lammata immoo waaqoon trendii biyya kana keessatti baratame yoo hunda ta'uu baateyyuu durbi biyya kana jirtu dhiira biyya alaa jirtu akkuma barbaaddu dhiiraas immoo durba biyya alaati biyya bakkee keessaa barbaadee ittiin biyya alaa ba'uuf wanta akkasii baratamaadha keessumaa yeroo ammaa kana. So tarii wantoonni kun lamaan dhiibbaa uumaniiru maybe tiyyaa wajjiniin hojjechuun kee
Lammata immoo wanti namni jedhu kun waaqonni dhuguma Kaanaadaatti hin ba'uuf jettee fuute moo? Lakki lammansaayyuu miti. Ni jalqabaa hojii aartii akkan hojjedhu silumaayyuu beekamaadha. Namoota wajjin akkan hojjedhu durbaa wajjinis dhiiraa wajjinis hojichi aartii akka ta'e nama baay'eef hin gala. Keessumaatii nama biyya guddate warra jiraniif immoo sirriitti galaaf. Warri biyya guddate jiran isaan waan darbaayyuu hin godhu. Waan darbaama godhaniyyuu fiilmii hin hojjetu. Kan keenya illee amma sana hin ga'u. So waan sun rakkina hin qabu ture. Wal hubannaa maan deemaa ture inni. So inni jalqabaa isadha. Inni lammaffaa Kaanaadaa deemuuf inni jedhu suni silestimeeraan biyya kanaa bahee biyya biraa jiraachuu fi karooruma isaayyuu hin qabu. Silumayyuu yeroo wanta kana keessatti galee akkaataan itti jireenya iddoo lammanuu akka ta'u waan akkasii walii galleetudha. Utuun jaalala biyya alaa jiraachuu qabaadhe immoo Kaanaadaa caalaa Ameerikaa jiraachuutu warra fooyyee qaba. So isa Ameerikaayyuu dhiiseen dhufee waan ta'eef inni gaaffichi kiiloon kaasuu siin jechuuf jedheen yaadi suni isa mitiin rakkinuma biraadha. Isa miti siin jechuuf. Egaa akkaataa akka matsila jettee nama as hin jirre maqaa kaasuun balleessaa nama sanaa kaasuunis barbaachisaa miti. Kun sirrii miti nuufis nama dhaga'uufis gaarii miti. Egaa waaqo jireenya kee muun ilaalanii wantoonni beeku waan ulfaataan akka jireenya kee keessatti ta'aa jirudha kan inni argu. Keessumaa akkuma sila tuqee waa'ee du'aan boqochuu abbaa kee amma immoo dhimma gaa'ela keetii. Teessee yaaddee beektaa akka baay'ee rakkachaa akka jirtu baay'ee wantoonni ulfaataan nan amanaa Waaqayyo akkasi gargaaraa jiru maaliif gateettii akkasii waan akkasii baachuu danda'u kan namaa kennu Waaqayyoodha. Yaaddee maaliif hamma kana maaliif rakkadha maaliif wanti hamma kana na cinqu narra ga'a jettee yaaddee beektaa konkluuzinii maalirra geessee yaaddee maybe? Akka namaatti al tokko yaadda karaan itti irra deemtu gaafa xiqqoo sitti ulfaatu wantooti to'annoo kee ala ta'an wantooti ati sirreessuu hin dandeenye yookiin dudduubatti deebisuu hin dandeenye yeroo jireenya kee mudatanii hin gadditaa hin aartaa maaliif narratti ta'an jetta akkuma nama kaanii. Garuu immoo al tokko namni tokko wantoota haala gaarii keessa dabarsuu caalaa haala ulfaataa keessatti immoo barumsa gurguddaa argata jedheen yaada. Kanaafiyyuu wanti ulfaataan yoo jireenya namaatti deddeebi'ee dhufeeyyuu jedheen yaadan akka kootti. Waan gochuu dandeessu gochuu waan gochuu hin dandeenye immoo waaqaaf dhiisuu jireenya keessatti aanutti itti fufuu jechuudha. So namoota kaanirraa wanti adda ta'e narra ga'eera jedhee yaadu namni hundumtuu qofaatti maatii isaa keessatti jireenya isaa keessatti yooma bakkeedhaa kolfaa jiraata ta'eyyuu gammadaas itti fakkaata ta'eyyuu namni baay'een dhibee nu hin beekne qaba. Mana nama hundumaa keessa rakkinni jira. Gaa'ela isaanii wajjinis kan wallaansoo qabanii kan dhoksaatti rakkatanii manuma tokko keessa jiraachaa adda ba'anii jireenya ulfaataa kan jiraatan faan jiraatu. So Paawulos akka jedhamte akka waan rakkinni addaa isinirra ga'e hin ta'ina. Wanti qorumsi jireenya koo mudatu wanta humna koo olii miti jedheen yaada. So Waaqayyoos na gargaara. Nama irratti darbees Waaqumatu na gargaare. Kana booddees immoo jireenyi salphaa ta'ee yaadu. Jireenyi immoo ulfaataadha amma biyya lafaarra jirtutti amma iddoo boqonnaa iddoo rakkinni hin jirre sana deemnutti jireenyi bu'aa bahii qaba. So biyya lafaa anfeeriin taane kana keessa immoo jabaatteema waan hamaasitti darbatamu wanta rakkina sirra ga'u fuutee gara carraatti jijjiiraa jireenyuma hiika qabu jiraachaa deemuun ni danda'ama jedheen yaada. So warri yeroo baay'ee warri loltuuni
akkaataa isaan itti leenji'an akkaataa keenyarraa adda. So ganama akka keenya rafanii ispoortii isaan hojjetan ispoortii nuyi jiimiitti hojjennu irraati addadha. Baay'ee ulfaataadha. Lubbuu isaanii balaa keessa buusaniiti kan isaan jiraatanii. So sana keessa darbaniitu iddoo kabajamaa wayii tokko ga'uu jechuudha. So al tokko gamoo dheeraa gaafa ijaartu asii gadi baay'ee fageessite qotuutu sirraa eegama. Akka inni darbii baay'ee baatutti jechuudha. Maybe hin beeku waaqayyo kan inni sirriimatti wantoota baay'ee na baachisuu fi gara fuulduraatti waan hojjedhu bal'aan jiraachuu danda'a. So hundumti isaa gaarummaa fedhee yaada. Hin boo'u, waaqattis hin guungumu. Waaqayyo immoo warra isa jaallatanii fi wanta hundumaa immoo gaarummaaf akka godhu nan amana. Jireenyi itti fufaa waaqayyo gaariidha. Egaa ati jetteetta namaati wanti sirra ga'eef baay'ee agas mara nama jajjabeeffamu nama jajjabeessu namaas barbaadu miti. Waaqayyo baay'ee si gargaareera. Kanaaf isa darbe kana chaaptarii isaa cufuudhaaf yommuu qophooftu kana steeppiin itti aanu hojiidhaan gamas beekuun namoonni kanaan dura egaa hirkoodhaan waggaa 2 guutuu si ilaalaa turanii gama sooshaal miidiyaa keetiin namoonni si hordofan kitaaba kee akkuma kana mirgajjeessu 24 amma immoo kitaaba haaraa dhufaa jirus argachuu danda'u. So kitaaba dhufaa jiru kanaan alatti gama kamiin gama hojiitiin immoo waaqoon wanta keessa galee wanta irra ga'e kanarra keessaa ba'e gama kamiin egaa kaayyoon kee ati kan itti boqottu kan itti jaallattu nama kan biraa tajaajiluudhaan nama kan biraadhaaf bu'aa ta'uudhaan gama kamiin nama bira ga'uuf qophii qabdaa hojiin waaqorraa eegamu kana booddee maal ta'uu danda'a? Egaa hojiin ittuma fufaa. Dhaadannoo warra mootummaa darbee tokko yaadadhe jijjiiramaa moo hojjennaa hojjechaa jijjiiramna jedhu. So hojiin inuma itti fufaa hojii aartii kana ittuma fufna. Yoo haalli mijatee hirkoon itti fufuu danda'a. Yoo inni itti fufute immoo hojii biraa hojjechuun keenya dirqamumadha. So hojiin aartii ani jalqabe akkuma ta'etti itti fufaa. Garuu hojii sana cinatti immoo wantootuma gochuu barbaadu dhuunfaatti immoo wanta hojii aartiin ala ta'e immoo wantoota hojjechuu barbaadu jira. Isaaniinis nan jalqaba yookiin yeroon itti gadi baasuudha jedhee yaada. Waan ta'u immoo walumaan ilaallaka. Egaa waaqoo viidiyoo kee I think hirkoo irraa fuudhame natti fakkaata sagaleen tokko yeroo waaqayyoon kadhattu jeedala diimtuun ta'e buna godhe ekspoortii na godhe biyya kanaan ba'a kan jettu. Kadhataa kee dhaga'amee Ameerikaa deemtee namoonni baay'een nus jennee akkas jennee kadhannu laata akka hirkoo akka deemu jechaa turanii. So wanta sana akkamittiin argite isa dura miti Ameerikaa deemuu keenya episoodiin sun. Numa sii ta'e jedhu. Ameerikaa deemtee waa deebitee galtee kana booddee waan hawwitu gama diraamaa keessa buusuuf pilaanii qabda. Dhugaa dubbachuuf inni sun kaaraktarichuma ta'u akkasii kaaraktariima sanaaf hin jedhee. So diyaaloogii kaaraaktarii sanaati. Egaa diyaaloogii sana kan barreesse yoo ana miti Galataa Ijaaraati. So akka diyaaloogichaaf silaa Galataatu deemu qaba. Ganaadha fakkaata kansa. So egaa akka sana ta'ee mayyuu kadhadhee mayyoo hin deeme iyyuu immoo deebi'uun kosuma waan tokko waan ta'eef waan kadhannu baay'ee isaas immoo yoo deebii argachuu baate nu fayyada. Deebii argachuu baate iyyuu rakkoon qabu. Kadhannaan keenya baay'een isaas immoo yooma deebi'e iyyuu akka seeroo kadhannu sana nu hawwisiisu ta'uu dhiisuu danda'a. So isas yaadaan qabaama itti deemuu wayya. Waaqoo baay'ee si galateeffadha waan dhufteefi waanni wanta baay'ee jireenya keessatti namarratti raawwatu waan nama mudatu keessaa ba'anii jabaatanii dhaabbachuu danda'uun mo'icha guddaadha. So siifis kanan si hawwa. Waaqayyo ammallee akka si gargaaru akka si jajjabeessu. So jireenya keettaan hundumaa waaqayyo akka haala siif mijeessu akka si wal si qixxeessudha hawwiin koo. Miidiyaan keenyas akkuma kana waan dhufteef baay'ee ulfaadhu galatoomii tarii
dhumarratti waan jechuu barbaaddu gaafa jedhamu yeroo baay'ee namni waan jedhu dhabaa ati maybe carraa diaasporaa waan taate. Harragaa turtii Ameerikaatti goone deebinee haasofne inni wal agarree gidduutti dhimma dhuunfaa koos haasa'e. Asii dhaamsan dabarsuu barbaadu tokko jiraate egaa dhimma nuyi amma haasofne ifaa ta'u jennee uummataaf haasofne dhimma dhuunfaadha. Namoonni wantoota kana ilaalanii namooti yaada nuyi kaasne kana dhaga'anii gama kamitti yoo ta'u ofuma tilmaama mataa isaanii yaada isaanii nama tokko arrabsuu abalutu balleessee abalutu godhee maal kana gochuu nama ba'een dubbanne tokko irratti waa dubbachuu yookiin namuma dubbate irratti iyyuu isa akka godhan hin barbaadu. So namni hundumtuu dadhabina mataasaa qaba waan ta'eef al tokko namni gaarii yoo sii dubbate iyyuu hamaa nama biraa gaafa ta'u immoo gaariin ta'u. So akkana hubataniin jedha kanaan ishee kana isaanii nan rakkisa. Dhimmi kun dhimma dhuunfaa keenyaati waan ta'eef karaa koosii karaa isheesii maatiitu jira namatu jira waan ta'eef dhimma kanaa fedhee namni biraan immoo akka sammuun isaatti hin bu'amne yaadiin taane ka'ee immoo hamileen namaa akka hin cabne jireenyi namaa borii akka itti hin ulfaannee fi yaada isaanii utuma of biratti qusatanii jedhee yaada. Lammaffaa immoo yoon interviiyuu bira deeme yookaan poodkaastii biraa yoon deeme wanta kanarratti deebi'ee haasa'uun barbaadu. So asumaan namootni carraa miidiyaa qabanii kana booddee wal agarru immoo waan kana akkana gaafatan hin barbaadu jaalalaaf kabajaa wajjin. Kanuman jedhaa waan na hubataniif immoo waan nuyi keessa dabarsine waan an dabarsee Ameerikaa yeroon deemes yeroon deebi'eesii simannaa gaarii naaf godhanii fi jaalala natti agarsiisaniif immoo baay'ee galatooma jechuun barbaada. Egaa maatii Marii Koorner sagantaan keenya guyyaarraa Waaqoo Geetaachoo wajjin qabaanne kana fakkaata ture. Torban immoo keessummaa kan biraadhaan walitti deebina. Ammas ittiin nagaatti turaasanii jenna.